والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ربي قالني أقو حالا ما يرجو خنا ملافسي yeroo kana keessatti bakka kabajamtu masjida ahabbu lbiqaa'i ila Allahi masaajiduhaa manneen fi fooqiilee Naayiroobii ijaaramte tana hundarra mana gama Rabbii jaalatamu. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. من سنكيستي ربي توفيقا وكني بكخلا وللنقبي الحمد لله قلني ساقو أكما بيتان تربان دبري كونفرنسي إسلاما بكمالي صدرك عالمت العالم. Namoonni biyyoota adda addaa irraa qooda fudhatu. Akka gaariitti miidiyaa uummataa, miidiyaa biyyaatiin dabarfamaa ture. Hawaasni kun hawaasumti kun maqaan isaa miidiyaa duniyaa magaalaan qabdurratti dubbatame. Konferensaa Naayiroobii keessatti bakki kun hin dagatamu yeroo takkallee jechuudha. Nama kana wayitan akka laalu gamaa gamana dargaggeessa umriin isaa hafata 20, 25 biran dabriin shamarrallee akkasuma ta'uutu mala. Namni argu kun nama kana. Eega maqaan mokkoramnee turree jira beeku. Eega baqaan biyyarraa baqatuudhaan mokkoramnee turree jira. Karaa adda addaatiin, karaa bahaa fi dhihaatiin rakkoo hammana hin jaamu. Rakkoo suukanneessaa ilmi namaa ba'achuu hin dandeenye. Keessaa warri karaa Somaal Jabuutiin, karaa Somaaliyaatiin, Yamaniin, Suudi Arabiyaan deemu. Warri immoo karaa birootiin barahaa Suudaanii fi barahaa Liibiyaa qaxxaamuree biyya Awurooppaa seenuuf tattaaffii godhu rakkoon isaa mudatte. Rakkoo siraaxirra hamtuutu duniyaatti isaa mudate. Rakkoo suukanneessaa nuti hundi ilaallee agarra. Akkasuma wajji obboleessa keenya ilmaan keenya irratti rakkoo sun dalagamuun warra manatti hafeef gorsa ta'uu hin dandeenye. Akkasii beeku qajeellotti ilaali. Nama manatti hafeef gorsa ta'uu hin dandeenye. Markaba doonii hammanaatu torbaan kana kufe bishaanitti namni dhume nama 200,000 dhume hammanaa dhume utuma ja'an kuun halkan itti aanu markabuma san yaabbata. Akkasii beeku mokoraa beeku qajeellotti waan gaariillee sitti fakkaatin. Innaa baqarraa maraatuudha namni nu dura deeme odoo kufee agarruu nuti illee dubara deemnee kufna. Kuni ma'anaan tuuti tun tuuta baqatti maraatte jechuudha. Akkasii katabe naaf. Guyyaa tokko itti ilaalta gaafa baratte jecha kiyya kana itti ilaalta. Amma ree ati fiiguu baqarra jirta sii galuu hin danda'u anni hin beekan. Waan tokko namaaf galaaf hin ja'an seenaaf dubbata. Namticha kanaa yeroo kana galuu baattullee seenaaf dubbatan. Ni mokkoramte lammiiti. Mokkoram. Mokkoraan hin dhaabbanne. Boolee international kana yoo dhaabbatte amma wanni ati ijaan agartu akka nama umraa fi hajjii deemu baqatuma deemu agarta. Kun xiqqishoo fuularraa dhidhiqanii dubbii isaa Keezii isaa xiqqoo haxaawanii yunifoormii itti uwwisanii kaampaaniitu deemaan amma kana. Kaampaanii deemaan ni beeku. Namni kun yoo ati ilaaltu irra baay'een isaa umriin isaa amata 25 gadi warri sunis. Dubri sun dhiirti keessumaa jirtu. Duula saaminsa dubartii fakkaata malee hojii fakkaatu. Ani laalee akka biyyi tun amata 10 booda intala heerumsiiftu fi ilma fuusiftu numa qabdii jeebee. Mokoraa beeku. Amma namni xixiqqaan an argu kun maal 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 barbaada deema? Maal rakkatee ijoolleen kun amma ijoolleen tun maal rakkatte? Amma ijoolleen tun waan masruufti moo maal dalayde ijoolleen tun? Miskiina. Basi gala rakkoo beeku. Rakkoo hawaasni tokko ittiin mokkorame jechuudha. Galallee rakkoo dhaabbatu hin teenye yoo dhaabbata laata ajaan khatami khatami wakka. Yoo dhaabbata laata kana masgida kan rakkatama. Asuma haa ta'e. Yoo wanni kun dhaabbata wanni ijoollee nama yaachisa. Kana hunda irra hamaadha. Gajarra dhaggeeffadhu. Kana hunda irra hamaadha. Namni nan argu kuni muslima. Amantii islaama baatee deema. Bakka inni dhaabbatee fi bakka inni dhaqe hundatti namni kuni amantii isaa yoo waa faarsisa yoo waa arrabsiisa. Akkasii beeka jallutu. Yoo waa faarsisa yoo waa arrabsiisa. Amni tun immoo amna haala amala namaa balleessitee safuu namarraa balleessitee kabajaa balleessitee waan diin jedhanillee sodaachiftu amniti gariin jiru. Amni gariin innaa ammeenyaa jiru. Gocha gara jabinaa kan namarra dalagu ijoollumti tun gariin warra nama karaa dabarsu taatee gariin ka dabarfamu ta'e ijoollumti gandaa. Tuuta abaluu garee abaluu garee abaluu jedhamee dallaalli maqaan itti baafamee dallaala maqaan itti baafamee ati garee eenyuti ati garee eenyuti jedhaniin horii kana kafe'anii deemaniin kana ati garee eenyuti jedhaniin mucuma gandaa ka magaalaa ka kutaa ati irraa dhufte irraa dhufeetu fuula duratti harka shiboon si hidhee rakkoo sirra fida. Ijoolluma gandaati. Hundi si ijoollee gandaati. Taa'i. Taa'i adeeroo. Jaarsi akkam isaa? Amma si galaa? Nama tokko magaalaa ani jiraan ani diree dhawaa jiraan. Amma immoo ganda sanii muun fedhuree namaa wal beeka. Namni nama guuru ka nama azzabu sun magaalaa diree dhawaa bira ganda jiru tokkorraa. Saahiba kiyya tokko ilma isaa qabe ilma isaa azzabu jira lachi. Saahiba kana bilbilanii maallaqa hammana fidii jedhanii. Tole haya eessan geesse ganda abaluu abaluu bira geessii jeen abaluu bira. Sheetichi immoo ganda san beeka abaluu sanis beeka. Dhaqee mana dhaqee abaluu sanis argee haala gandaa baree ilmoo namticha achii nama azzabuu sanis mana kanatti arge. Qajeeloo dhaggeeffadhu. Ilmoo namticha nama azzabuu sanis mana amma inni maallaqatti kafale jee kanatti arge. Garaa jabaata xiqqoo sheetichi suni achi deebee dhagayii jeen hogga inni itti dawwal qaluumi foonsaa cirii nyaadhu jeen. Masigala ani bakka dhiiga irraa kafalu arge ilmoo teessan irraan kafalaa qalii nyaadhu jeen. Gaddaafaa jee mucaa isaaf irraa gadhiise. Masigalee gaddaafaa beeka. Gaddaa afaan na dhawa jee mucaa gaddiisa. Laalaa waan nu mudate wal gurgurannee wal azzabnee wal nyaannee beek hoggataan saba jettanii kijiba yaaftan reefu inni saba isiniin jaa bar ni kijibdanii bar ni kijibdan dhugaan seentana saba tokko haga maslahaa isa leellisanii hoggaa bu'aa jala argatan maashaa Allah yoo bu'aa jalaa dhaban rabbi si haa balleessu jedhii biraa deeman akkasii beek nama gowwoomsisan barbaadan namni saba akkas godha shiboodhaan tumee duyda isaa silkiin garafa namni asitti azaaba wali buuse sun tokko namni biroo keessa hin jiru ijoollee teenya garii dallaala jedhaniini garii dallaalamaa ta'e akkasii daaraa ta'e beek amna gara jabinaa tana tagadallee dhaabbatuun teenya ta ammaa ani isinitti haasa'u kan namni doonii horuu jiru kun ammoo jijjigaan gad deemuu jiru akkasii beeki amma ani sitti haasa'u kan kuni akka hawaasatti waan hedduu ulfaataati namni haalli isaa karaa kanaan bade gara jabina kanaan bade amantiin akkamitti deemuu danda'a amantiin waan biroo ta'an ani hin himlee jira tuutti deemtu tun dhiira qofaame dubriinis hojii deema maaltu dubra san mudate dubra san maaltu mudate rabboo tokkicha hafe anillee ree waan san amma haasa'ullee fedhu qaceellootti hin beekaa beek immoo akkuma gaariitti beekaa beek laakiin maal irraa dubbadha waan akkasii hiikaa maal qaba dubri beeka kabajaa dhabe karaa kanarratti maali sababaan isaa jiruu ofirraa jirjiiruu waan jedhu jiruu ofirraa jirjiiruun walillee nu hammeessitee rabbillee nu dhoorkitee waan ilmi namaa mudanne hunda mudanne waan namni takkaa jiruuf hin mudatin mudanne tuutti biyya adda adda facaate sun bifa haarawaatiin ammas baqa lamaanii Naayiroobii fi Misratti eegalte bifa haarawaan kadur gara bahaa goree biyya Arabaa keessa goree karaa Somaalee goree kun hundi aboo hulaan gamanaan jirti jedhani gamana shir haa jennu hamashannee hamashadhaa jee gamana deeme amma isin bara deemgaddaa numa jirti namni dilli kun dhuguman baana bara innumaa xixiqqaa fidaa jedhanii xixiqqaa fiddanii. Amma jarri kun amma isin dhugumaan namni Itoophiyaatti jaarsi isin bulchuma dadhabee amma dhugaan isin masruufee isin nyaachisee ilmaan isaa guddifatu dhugumatti namni biyyaa sun amma numa dadhabee balaan isinif buute amma isin. Waan ajaa'ibaatii beek waan ajaa'ibaatii beek ani ree nama biyya beeku nama biyya jiru nama baganda hunda beeku amma dhugaan namni keenya dalageetuma jaartii isaatii fi ilmaan dubraa masruufuu dadhabe dhuguman baana bara amma isin agabuu isin yaase amma ijoollee xiqqoo tan amma waan uffattan dhabdanii waan nyaattan dhabdanii balaan isinif buutee kuun cittaawee akkasi dhuftanii laa hawla walaa quwwata an amma kana isin waqasuu hin deemu beeku maalin godha kana maal maalin irraa argadha eenyuun na dhagaya wayin gowwaan laakiin ani seenaan lafa kaa'u jira taariika guyyaa tokko lammiin takka waan anjuu kana qaraati guyyaa tokko dhuga jee namtichi sun nama isa dhaga'u dhabe malee dhuga jee nama ju'uutu dhufa nin beeka akka gaariitti hin beeka atillee guyyaa tokko akka maletti hoggaa mudhiin si dhawamte aboo isheen gaafa san numa jee jetta akkasii beek numa jettaa beek amma tu balaa lammiin tiyya ittiin mokkoramte akkanuma qabadhaan sodaatinaa isin amma Naayiroobii teessan kamana taa'u amma maali niyyaansa guyyaa tokko as isin bira dhufu amma ki gootan na dhagayaa lakki akka rabbi nu oofee deemnee biyya rabbi nu geesse dhaynee waan arganne rizqii duniyaarraa fudhannee diin waan je'anii fi aakhiraa waan je'anii fi rabbi waan je'anii fi jannata waan je'an Asumatti rabbi nu haa tolchu hin barbaannu jiruma tana nu haa bareechu jechuu fi lakki diini fi duniyaallee wajji qabannee rabbillee argannee jirullee arganna waan ji'u mee lamaanirraa kam qabda nama isin kanuma boodaa kana ta'uu mala anaan akkasuma naan jettan bar beekamaa bara re'anna uree isiniin kun amma rabbiin feenu hin jettanii beek hin jettan diinillee hin feenu hin jettanii beek hin jettan nin beekaa ammoo wanni isin mudachuu taa'u odoo hin dirqisiifamnetti zaahira kana zaahira wanni si dirqisiisu hin jiru seestamuma seente ati seestama seente kana wakanaame seestama jiruu biyya namaa hanamni amata dhibba meeqa irra dalagee jaaree fixate qaxii fi shakamiin takka illee irraan hafin seestama hawaasummaa seestama jiruu fi jireenya seestama hujiidha hunda isaa dhume hogga dhaynee afooshuma jaaramtee dhumte keessa seennate akkana wakkanaabe kana gaa kasi dirqisiisu malee namaa mi beek seestama kana keessa salaanni hin jiru soomanni hin jiru wanni diin je'an tokko seestama kana keessa hin jiru hin dhageenyewu ayyee seestama kana wajji hojjetoota hammana heddummaatu wajjiin warshaa tokko dalagda yeroo takka boqannaa gabbaata boqannarraa baatee ol deebita akkam abbaa keetii salaataa mee naa himi silaa namni nu argu hin jiru sheeyni nu bira hin jiru haadha abbaan hin jirani maal goona akka caphanitti hokkolani firraa galgala hogga gallee walumarratti godhuunis gaa akkuma rabbiiti jettamoo akkam abbaa keetii goona mee akkam goota naa himi moo moo hin barbaachisu kun waan an haasa'u kun wanni ibaadaa jaal hin barbaachisu akka reefutti yoo jenne umaatiimi laakiin abadan ni barbaachisaan dhiisu yoo jette akkam goota akkami salaata akkami abbadda kun hundi fatanarraa ta'u intala hijaaba uffatu jecha akkanuma laalanii hujii ramaduu didan kaampaanii taanis dhayti waraqaa immoo laaltee garti shee'alii kalee nu him waraqaa maxxanfame laaltee garti hujii bakka hujii banaata jettu isii hogga bira ga'e immoo lakkii hujii hin qabnu jedhaniin masii galee kaampaanii 3 4 irra naannoyte yoo waan kana baafte jeen kakka wayyaa waan kana uffattee deemtun hojiin kajeeliin jeetu lakki an kana baasuu hin danda'u kun amantii tiyya akkasaatu gaa karaa rabbi carqii si haa godhu jedhee kana wakkalaame boodarra hogga namtichi akkana jeen firraa mee manaajira mana kanaan agarsiisi jettee bira dhayte akkana naan jean jette hojiin ammoo banaadha ani immoo sababaa uffata kanaa hojii dhabe jette namtichi xiqqoo garaa wajji laafee namticha achii dalaysiisu ufii yaamee hojii kennee miyyoo tana jeen yuunifoormii kaampaanii saniitu hijaaba isitti deebisan jedhan amma tun harree adiidhaa beek tun harree adii beek allahu akbar illee hedduun jiin tuni harree akka harree adiiti tun ammoo hogguma san firraa fuutee achi keessa li'annahu wanni biyyaa baateef maal maaliif biyyaa baate salaataaf baate hujiif baate eega huccuun tun hujii isii dhoorkite matarraan naanneessanii masii gala irra hedduun akkasii beek kanaan nu mudata amma lafa tanarra lakka aduun baatee seentun isiniin kun waa eeydanii mi maal jettan waa eegaa teessan bara akkana bara kanoo kanaaf harka hoggaa aduun akka xiqqoo ija nama baate akkana harkarra kaa'anii akkasii waa laalanii beek akkasuma laaluu jirtanii beek ka keeziin tolfatin keezii tolfatuuf fiiga kanoo kanaami ganama rabbiin qabu nama namaa tolchuu jira jedhani ka keeziin karaa qabattee warra barbaachisu bira geesse yoom na bilbilanii Yoo waa torbaanin deemee waan san tooyatu yoo waa akka gootan isintu beeka. Amma aalamni kun kanaa ol wayi waan biroo qaba. Namuma waa eegu jechuu bara. Nama waa eegu. Taa'uu immoo itti jirtan moo itti jirtan? Itti jirtan taa'uu jirtan. Teessumti tun teessuma hanga amma nuti masgiida ol seennee tana moo teessuma hanga mucaan kun dardaroomuuti. Hotu ati hotu na bira. Xiqqaan sunni sodaata jeete kana kaase. Amma kun kana baasee kana baasee kana baasee asitti hanga areenni fuula isaa guutu as taa'uun hin sodaatamu hin shakkamu. Hanga kana naafi ati akkanuma tettee nyaatu akkanuma. Mucaa kana insha Allah maatii isaa wajjiin dura nama yaamaniiti insha Allah. Waan inni ol kaasee isin dura dhaabeef yaaminni mucaa kanaa fi maatii isaa dura nama yaamamuuti insha Allah. Aywaati. Masii galee maal wayya amma? Namni dilli an argu kun dargaggeessi kuni dhagaa cabsee nyaatuu hin danda'u dargaggeessi kun. Hin danda'u. Yaman dhaqanii biyya teenya irraa deemanii Yaman dhaqanii dhagaa gaaraa san jalatti biyyee hammaalanii biyyeechi geessanii dhagaa jala naqanii boqqoolloo irra dhaaban jimaa irra dhaaban ijoolleen teenya taganda keenya. Dachiin teenya raareen ammoo miskiina wallaahi. Amma Yamanii ooyiruu eeyda ooyiruu jimaa kilaash caccabaa tokkotti kananii sheeka ooyiruu jimaa eegan taate. Masii galaa. Ooyiruun mucaan sun biraa deeme immoo namni yoo qote irraa quufee irraa taa jira. Dhagaa Yaman san qota namni taa'ee duba dhagaa san gasoon qotee maallaqa Yaman san ka ofiifuu akka rabbi beeku jiru san fudhatan. Amma ki qootan waa isinii dhaamu. Bara dheengaddallee as dhaabbadheetuma himee duba. Namni qanna dhagee illee beeku beeku. Yeroo amma as teessan tanatti fayyadadhaa. Waraqaan guyyaa rabbi fide si haa dhuftu. Guyyaa rabbi silaa rabbumaa fidaami. Guyyaa rabbi fide haa dhuftu. Yoo waan biroo dhabdan jara tokko ka kolkolee guuru qoraaliyoo qoraaliyoo jedhanii biyyi teenyatti magaalaa keessatti argee biraa dhufe ka waa hunda qaqqaqqat godhu taa'ee achi oolii malee as keessatti mataa dhaabdee mana asii hima dhagee. Yoo waan gootu dhabde jara qoraaliyoo qaqqaqqat godhu san bira dhaabbadhu dhagee. Waraqaan nama qara'u hogga dhufte nama qara'u fuutu isinii baratu isinii qara'u waraqaan hin dhuftu isinii hojjetu yoo dhufti moo dhuftu. Duuba namni amma asitti teessuma eegale namni xiqqaan argu kun ka asitti amma teessuma eegale kun biyyuma abbaa fedhee yoo geessanitti ni hojjeta namni kun akkam abbaa isaatti hojjeta. Humna qaba malee sammuu ajjeesee jira humna tana laalinati. Sammuu zeeroo godhee jira namti jiru. Sammuu duutuu tanaan biyyuma feete yoo dhayite akkamitti dalaydaa'u? Qaraatii bakka kanatti akka nama tokko ka ambaasaaddara islaamaa ta'utti waa qara'aa kitaaba qara'aa qur'aana qara'aa atii qur'aana hin beeyne biyyi tanarraa hin beeytu. Dhagee waan asii muka jallutti. Magaalaan akka manaa himan waan jirtu jedhan. Biyyi isin itti yaatanis waa akka amma isin asii ilaaltan kanaami. Jiruu uumuudhaaf, jiruu tolchuudhaaf, jiruu tolfattee makiinaa takka godhattee mana xiqqaa tokko kireeffattee jiruu itti bobbaatu argatuuf hanga Naayiroobii cinqamte kanaa ol cinqamtan. Amiin maal jeenaan jedhi. Wanni akkanuma firaashni afamee firaashumarra ol seentuu jira hojjette gowwaa beeku. Ani amma ijoollee bakka san jirtuu qalbii na caba silaa siifin hima waan arge laakiin ijoollee sanillee qalbii cabsuun fedhu. Mirqaananii waan gaarii deemna jedhanii deemanii asitti amma isin duratti haasawee isaan san akka hamileen isaanii cabdu hin barbaadu. Ammoo dubbiin akka isin itti ilaaltan kanaaf. Waa baradha. Afaan Ingilishii isin hin jee bara dheengaddaa. Yaadattanii? Nam meeqaan barate amma waan san? Namni meeqa barate? Hin jiru. Mooni yaa'ee jirri sun moo isin hin jirtanii uu gaafa san gaafa akkas jedhe. Nam meeqaatu afaan san sirreeffate? Egaa biyya Ingilizii yaa'u jirtan, biyya afaan Ingilish haasoftu yaa'u jirtan. Ammas ganaa ama tokko baatii jaha afaan seentaa dhaqnee bakka afaanii ammas. Egaa akkasii bar hin qophooyne barate. Biyyumatti deemtu kun qophooyne bar. Hujirraa maal beeyne amma nuti mee hujirraa? Nam tokko garaaja seenee akkatti makiinaa tolchan amata jaha torba bakka as taa'u mee garaanyi ama torba qara'an Afrikaa keessa numa jira? Ni jiraan jee Afrikaa keessa. Ama torba teessee buloona tokko hidhuu odoo hin beeyne asii deemtan. Manguddoo dur biyya Su'uudii deemte. Jidda dhaynee nama tokko bira hojii barbaanna jennee dhayne jaal. Makiinaa tolchuu garaaja ni beeytanii nuun jee hin beeynu. Laa laa jennee jee afaan Arabaati beek. Noo jechuudha beek. Isinis noo jettanii beek. Ami maal jennaan jee. Makiinaa yoo oofuu ni beeytanii jee. Laa jenne jee. Hujii tarrisiisee namtichi waan akkanaa ni beeytanii? Laa. Waan akkanaa ni beeytanii? Laa. Yaa jaran duuba hujii akka barbaada deemtan jee jedhamti. Akkasii beek hujii maal barbaada deemtan jee jedhamti. Atis amma waan kana beeytaa? No. Kana beeytaa? No. Akkanuma jechuu teessaa beek. Amata 10 as teessee garaaja tokko buloona yoo garaaja seente ati ogummaa harkaa qabda. Bakka anaasii jedhanii najjaara waa tolcha yoo dhayte muuxannoo qabda. Hujiin tanumaa beek. Hujiin achiitis hujii akkami? Malaayikaadha hujiin achii. Wahuma takka muuxannoo silaa fudha silaa bar kanu leenjisanii nu erganii beek. Silaa bar haqiiqan akkasii beek. Hujii barbaada biyyatti deemnu san asin leenjifamnee baajanni nutti bahee leenjifamnee kadeemnu beek. Namni dura baqataan biyya seene magaalaa hogga dhaqe murni tokko nyaata saree bitatee galee jala akka jirutti manatti. Maatii fi beek raashina bitachuu dhaqanii beek. Amma barnoota nyaata sareetii fi adurreetii fi kanamaa adda sii baasullee asin dhiiftee yoo deemte nyaatas namumaa sii bitaa. Namaa sii bitaa nyaata. Yaa jool ani akka seenaaf an seenaaf dubbadhaa beek. Gurri keessanillee akkam jiraa isaan beeku beekan rabbiin beekan. Gurri tattaa'u kun gurra waa dhaga'u moo gurra kamillee ani hin beeku rabbiin beekatu. Ani immoo isinitti himatu. Kitaaba qaraa. Dubartii 200 ol eebbifnee torbaan dabre. Haa jiraatu dubartoonni sun. Dhiira tokko keessaa dhabuun ammoo ajaa'iba taate. Tunis fitrumaa beek. Jaartiin qaraatee intala takka gurbaa faranjii tokko islaameessee heerume. Eessa bakki kun? Wini beek jedhaniin. Wini beekumarra bahuu dandeessi mana soodda. Wini beekumarra baataa beek. Irra hedduun baqataa wini beek irra bahee beek. Warri karaa kanaa deemu. Wini beek irraa hajji achi harramee kutaalee birootti hiikkate deemee. Intalti jabdu. Mucaa faranjii tokko islaameessite heerumaan mucaa warra biyyaa. Ha guyyaa fedhan wajji kaanii ooyiruu abbaa isaanii dhaqanii deebi'an. Akkanaa beeka kitaabni gaafa garii. Hanga duraa kana isii salaachisaa ture. Namtichi kun salaata beekuufi na laalladhu nama jabduu beek biyyoon. Biyyoo jabduu beek. Ni salaachifti duuban salaataa hoggaa xiqqoo kana baatii takka bubbullee ansi duuban hin salaatu jeen. Shoof dhiiraa beeke faranjichi. Faranjiin doofaa akka kiyyaa keetii kanaa mi beek. Hogguma islaama duruu waa meeqa dubbisee dhufee beek. Ansi duuban hin salaatu jeen. Maaliif? Kitaabni dhiirtii dubartii duuban hin salaatu dubartiin nama salaachiftu jaajee. Afaan siitiin na himte namtichi kun asuma taa'u jira afaan keenya hin beeku inni isiin afaanii na himte. Afaan na himte beekan oduun guuruwan. Afaan siitiin na himte hin salaatu si duuba jee. Maal balleesse maaliif diin? Lakki shari'atti dhoorkaadha dubartiin nama salaachiftuu naan jee. Jaba silaasi taate umrii duubumaan salaataa beek. Amma sii galaa? Biyya faranjii dubartiin nama salaachisa jettee duuba umrii salaataa beekee. Li'annahu kitaaba sanillee bantu nillee gar akki jedhan waan tuuta Afrikaa tana caalamu thaalis taaddaagii agaroochi waan jedhan waan isaan dhoysuu feet kitaabuma keessa kaayi jedhan waan isaan jalaa awwaaluu feet kitaabuma keessa qorta kitaaba inni hin banu ni hunargutu. Amma gaa hogga biyya faranjii dhaytan dubra kanaa isin salaachisa moo akka babbaa keessanii ta'u deemu. Namni 200 ol eebbime isaan keessa gaa dubri numa jiraatuun mala hundi waa haadha manaatiimi. Amma yoo rabbi dubra san si qabe isii si salaachisa. Maal jettu moonii salaattu ati. Duuban salaatta moo akka babbaa keetii taataa jee. In salaattu uf tuffata boodeem salaanni sunuu funyaan hin haboo jetta malee in salaattu beekisin beekaa. Faranjii dhiiraa beeki sun onnee aqlii wanni beekumsaan isa qalbii isaa keessa guutu. Hin salaannu naafiyati. Duuballeen hin salaannu salaachisullee hin dandeenyu salaatuma sanii hafa malee. Akkasii beeku. Ilmii tana jool namni quraana hin beekne quraana eegalaa. Na dhagaa qajeellutti. Namni quraana beeku hiikkaa kitaaba xixiqqaa eegalaa. Darsii akkana fakkaattu masgida kanatti arguu fedhaan. Darsii akkana fakkaattu akka muhaadaraa kana fakkaattu dhiira akka teessu ustaazni as taa'ee qaraasisu harfii asi barsiisu arguu barbaada. Nama hedduu as keessa jira haa digirii kiishatti yaa'u as keessa jira. Akkasii beek ka digirii kiishatti yaa'u as keessa jira. Namni sun madrasaa kana yeroo banaa afaan Ingilish yoo ummata kana barsiise haraama. Bar dhuguman baana bar. Wal gargaaruu jechuun maal jechuun maanaan? Achittuu namni wal gargaara bakka isin itti yaatanittuu wal gargaara. Asitti dubraa fi kana faraqaa godhanii torbaanitti guyyuma lamallee yoo ta'e afaan Ingilish yoo isin barsiise xiqqeenya maaliif ustaad? Namni waa beeku ni jira moo jira as keessa? Isallee faayida ummata barsiisa waan barsiisa afaan Ingilish itti baratan san anaatu isinii kadhata warra isin masruufu san kophatti ta ittiin qara'an ergaaf jeeni. Taya isinii. Taraashinaa ta dursan irratti $20 dabalaa fi kana moo kanaabe $20 kana afaan Ingilishiin ustaazaa kafalanii haa baratanii jee ammallee himuutti hin jiraa beeku. Nama afaan san seenee kunis bakka hojii dhaqee hojjetu seene. Eenyu naa galmeessa? Eenyu warri gaaddisaa kamtu jira? Kottu. Waan ajaa'ibaa si himaa beeku. Namni dhugaan leenjii afaan laangoosh afaan Ingilish baratuu eegale. Ha Qur'aana baratuu eegale. Hadiisa hiikaa baratuu eegale naa galmeesse. Fira isaa biyya inni jiru immoo tilifoona irraa naa fuudhe. $20 isinii dabalchiisa. Amma isinii galee haqaraatii. Teessanii akkanumatti waan namni akkana itti huurke as teessanii timaantimii jirjiirtanii dinnicha jirjiirtanii raafuu jirjiirtanii akkana godhuun wallaahi akka nama tokko na ulfaata. Ani raashina isinirraa muree agabaan jiru beeku. Maraataa mi ani hin jiru akkas akkamumatti namni doolaara huurkame san asumatti taa'ee raafutti jirjiira waan tokko hin baran. Maal jettan? Amma isinii waqasee mo'anii akkam ogolaaltan? Aboo dubbiin sheekaatun jarumaa nutti garan galchiin wayyettanii? Biyya sanirra deemetin irraa muraa jechuun danda'a beeka. Wallaahi ammoo hurree ilmaan kanarraa nyaata muraa waan jiru maraataami. Yoo dhugumaan qixa sirriitiin qaraatan $20 anaa isinii dabalchiisa hamana barnootaa. Kuni sheeka bira galmoytan hoggaa dhuftan. Galmee sirriidha. Nama qat godhee qaroo ammas $20 bilcheessuu odoo hin ta'in. Hin jiru namni shawwaddan an nama dirri dhawaatii beek. Iyaal dirree. Nama gowwoomsa barbaadan dhaatu. Nama qixa sirriitiin qara'ee naaf gabaasaa aloo numan jaale. $50. Walii galee waa qara'a. Kitaabas qara'a. Waan isin fayyadu qara'a. Hujii yoo banaa hujii argatan hojjedha. Maallaqni illeen haasii dhufu yoo fedhe. Namni taa'ee waan dhufu nyaatu bar waa namaa mi bar. Hujii hojjedha. Qoraaliyoo yoo waan biroo dhufte qoraaliyoo gurraachi amma reefu argee dhufisan. Xaasaa fi kolkolee ganda keenya silaa gandii beeki laafa fakkaata malee meeshaa magaalaa inni torbaaniin biturraa ajaa'ibdaa beeki baqataa kana. Xaasuma inni fiduu san jalaa guuri qoraaliyoo geessi. Ni ta'a. Hin ta'u shariifaadhaati hin ta'u. Waan asitti itti boonte kana tokko tokkotti dura hojiin ati hojjettu isii dhoggaa biyya seente beektu. Saanas ni dhiita, lafas ni haxooyta. Ni haxooyta. Paarkiis eeyda gabbaatee ala kana. Ni eeyda paarkiis. Hin sobin fardas ni dhiita. Yoo feete sareellee ni dhiita. Maal dhorkan maaltu jira? Siraan oofu. Hujuma ta'ee wanni ati hin hojjenne hin jiru achi. Asitti immoo hujii hunda ati hin hojjettu. Si wajjin deemtu mooraalii kee maalummaa kee wajjin deemtu dhiirummaa kee wajjin deemtu ilma haajii ta'uu kee wajjin deemtu. Yoo kana taate maa biyyaa baate dhagaan irra tatta'an ganda keenya irra jira achuma dhagarran teessu. Maal barbaada dhufe? Akka dhiiratti akka dubartitti ani haguma kana isinii dhaaba. Wanni reefu hatataadha dheeraan sun. Barnoota qur'aanaa haa hadiisaa dhiira tana takkana mana guutte arguu barbaadaan. Guyyaa tokko wanni na agarsiifta viidiyoo ati. Viidiyoo na agarsiisa inni. Isin arguu fedha asitti. Faayidaa kiyyaa fi faayidaa teessanii. Asumarratti ijoolleen teenya yeroo banaa laangoosh afaan Ingilish dalayne irra dabalan kun akkuma tattaanii hiikaa qabu beeku. Namni meeqaa ispoortii godhame isin keessa? Mee waan biroonis ispoortii namni dalagu. Namni meeqaa jira as keessa? Maa ustaad? Ispoortii ni hojjetani? Namni miilaan fiigu ni jira as keessa? Meeqaa jira? Meeqa? Laal amma rakkoo sana gartaati. Amma as teessee raafuu tana garaa kana guddiftee ganaa achitti garaa ofirraa buufta. Eenyu si qeebala kana dibaa eenyu qeebala? Eenyu si qeebala? Mee waan biroollee godhatan amma ispoortiin amma taamiini tiyya sheeni ispoortii karaa isaa amma mee eenyu ispoortii godhame? Maal dalagaa jirra garam deemaa jirra jiruu akkam jiraataa jirra itti ilaalaatu. Ani waa'ee keessan keessallee seenu firidam biyya firidamii deemu jirtan abshiru firidam. Ni agarta hoggaa ibiddi shafafafafasi godhee waan amiin gaafa san jee ah way badaayya jettaa beeku shafafafafaf shafafii beeku. Nam meeqaatu barnoota dabalataa jira. Nama qaraatii barbaanne ka arabii baratuu fedhu nuutu bakka isinii qabaa nuun jette sheekotiin. Sheekotiin Keeniyaa. Kollejjii qabna, jaami'aa qabna, nama arabii barachuu danda'u fidadhaa jaal. Eenyu kenni lameef? Eenyu kenni naasii jee? Hin kenninu keenya kun wayi eeguu jira yoo inni daftara fuudhe waan saniin miliqa. Akka taa'uu qaba halkanii guyyaa halkan itti lulluuqatee guyyaatti rafee. ولهم أعمال من دون ذلك هجي برو بافني هجي برو جرا halkanii guyyatti wanni yeroo fixu hin jirtu hin jennee beekeen wanni yeroo fixu wanni amata 5 fi 6 odoo ati hin agarre amata 6 fixu ni jirtii beek ummata tuyxaa beek akkanuma goota waan takka hin laffaatu buna dhugaa amata 6 fi 16 illee akkatti dabre hin beektu beek. Kanaafuu ani waan isinii jiru bara dheengaddaa du'aayii kadhannee rabbi nuu qeebalee ijoollee hangana heddummaatu xiqqoo malee Kanaadatti arge. Sheekh nuti warra du'aayii sani, sheekh warra du'aayii sani, way ajaa'iba rabbi. Aboo rabbumaan nu kaasee du'aayii goonee nama biyyarraa feene jennee rifanne. Ammas dhuftanii qas hunoo. Nuti amatuu du'aawwa goona. Yaa Rabbi jara keenya kana nagaan geessi. Yaa Rabbi maal jechuu hin dhumuu namni. Amma akka qophooytanii akka eeydamee nuti amma jarri kun du'aawwa dalagaam. Kun ajaa'iba Rabbi ani ajaa'iba bar dubbii kun ajaa'iba bar. Amma yoo yaa Rabbi jennee kunkuteef amata dhufu qat manni kun. Mana hidhaa Su'uudii iyyinee warra feestaala uffate jennee biyyaan wal lollee balaa buufnee hunda fe'anii Finfinneen fidan. Odoo ijaan gamaa gamana laaliin guyyaa sadaffaa Jabuutii jiran. Odoo torbaan hin gahin hidhaa sanitti deebi. Gara boodaa kana sodaannee qaanfannee ofirraa usnee sheekotiin maa ustan namni keenya dhumee maa ustan jaan akkamiin dubbanna afaan kamiin dubbanna afaan kamiin nama dubbanna waan laallee ijaan garru mangistiti iyya maarroti akkamii iyyina akkamii iyyi waan iyyine san waan inni ta'e garree akkamii iyyina nama ibidda liqimse taanee rakkoo ijoolleetiin nu mul'atti afaan dubbannu hin dhabne akkanuma ofirraa rakkoo jidduu ture. Amma quraana sannaaf qeebaltani tanuma dhugaatiin baanaa bara. Maarree eega quraana qeebaltan. Alilee waa garaa jabaadhu. Akkanuma karaa ija akkati qulum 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 jettu tana. Miskiina wallahi ijoollee tiyya ijoollee ture garaa qalbii na cabsanii beeku. Ani odoo ijoollee hin qabne ijoollee namaa guddisaa ture. Odoon fuudhinu. Ijoollee namaa akkanaa tana guddisaa ture. Rifeensa irraa tolchaa huccuu dhiqadhu jechaani huccuu isaa as laalee huccuu tolfadhu jechaa guddisaa ture. Amma hoggaan akkan laalu qalbumaan na cabe amma daa'ima kana daa'ima akka tattaa'u. Laa jara keenya kachi jiru san malee nama muraasa malee maaltu jira as keessa? Hin jiru namni barshee. Ijoolleen xixiqqoo. Rabbi amrii teessan isinii haa laaffisu. Rabbi isinii haa laaffisu. Biyyarraa deemuu qofan xiyyeeffatinaa yaa Rabbi hoggachi dhayinillee nu sattarii ammuma du'aayii godhaatu. Rabbi isinii haa laaffisu. Rabbi isinii haa laaffisu. Bakka itti deemtanillee ta khayrii Rabbi isinii haa godhu. Diiniin isin haa gargaaru. Iimaanaan isin haa gargaaru. Barnootaan isin haa gargaaru. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa rakkataa namni rakkoo biyya dhiisee hin deemu. Fayyaas dhukkubaas biyya dhiisanii hin deeman. Dhukkubnis numa wajji deema. Rakkoonis nama wajji deema. Biyya baqaa jira jedhanii rakkoo waan haftu. Rabbi rakkoo jalaa isin haa baasu. Dhukkuba akka malee jalaa isin haa baasu. Karaa itti fuula deebitan. Rabbi numa danda'a. Karaa diiniif bu'aa qabu isin haa laaffisu. Karaa diinagdee teessanii bu'aa qabu Rabbi isin haa laaffisu. Ha dhukkubsatee jiru Rabbi isin haa fayyisu. Ha fayyaa qabu fayyaa bareeddu Rabbi haa kennu. Qalbii teenya tana gara waan faayidaa nuu qabutti Rabbi haa deebisu. Gara barnootaa Rabbi nuu haa deebisu. Gara Qur'aana fi kitaaba baratuu Rabbi nuu haa deebisu. Barnoota duniyaa kanama fayyadullee barachuutti Rabbi nuu haa deebisu. Sharxiin an du'aayii tana godhe sharxii Qur'aana galmooytanii ni beeku. Akkasii beeku. Yoo taate tana taate as qofaame hogga galleessuma goona. Nama Qur'aana fudhatee ilmii fudhatee akhlaaqa adabaa fi naamusa fudhatee amma waanuma agaran irratti wal dorgomuumi waan gandaa dhufateen jabeeffatee magartee barnoota irratti dabalatee gara Rabbiin isa oofe adeemuu barbaanna malee akkanumatti amata 7 6 8 10 asuma finnee waan tokko kan beekne Rabbiillee nama hin gaafatu. Ayidabbiru. Miskiina wallaahi. Maal jechuu keessani? Kana Rabbi nurraa haa qabu. Maal jee tokko isin saa'u Oromoon jee warri warra walaalooti. Maaliif keessummummaan isinirraa bahuu diddee nuun jee jeeban. Naayiroobii tana wajjuma dhufne yoo feetan nu duraa'uu dhuftani isin guyyuu keessummaa maaliif keessummummaan isinirraa bahuu diddee jee jeeban. Gaafiidhaa bee. Gaafii bee. Maal jennee deebif? Deemmoo maaliin nurra jirtaniimi jenna moo akkam goonu? Tungaa deebisaa nama dadhabeeti tun. Asii galee nagaa isin haa taasisu. Tamkiina isinii haa kennu. Konferensiin Torbaan dabre taasiftan tun Rabbi biratti shafaa'aa isinii haa taatu. Tuutti tun akkana dalayde je'ee Rabbiin rahmata isaatiin isin haa dhaqqabu. Waa hanqinallee qabdan bakka jirtanitti waa hojjetaa jirtanii seenaa hojjettan gaaddisa islaamaa jala dhiyoo tana seenaa tanallee akkanuma itti fufaa Rabbi isin haa gargaaru. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Takbir! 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 Assalamualaikum. Dubartoota sadaqatul jaariyaa, dubartoota gaaddisa islaamaa garee sadaqatul jaariyaa, warra gartee biyyatti waan gurguddaa dalagu jiru. Gujii keessatti masgiida bitanii, madarasaallee gartee ijoollee aman meeqaa meeqa gartee lafa qaraate kursiitti godhanii, majlisa aman meeqaa meeqa ala qaree itti ijaaranii. Takbiir! Akhiraa teenyaaf waan ifileesa gartee Khadijaa wajji kaafamuu barbaannaa tajaan. Mee warri isaanii wajji jirtan? Akhiraa warri barbaadan mee isaanii wajji? Takbiir! Insha Allahu ta'ala sagantaa gartee konferansii Sheekh Amin waa feere tanaaf $3,000 nu gargaaranii turan. Takbiir! Takbiir! Rabbi jazaa isaanii haa deebi'u. Rabbi gartee ammallee Rabbi beekaanaa ga'u. Insha Allahu ta'ala qarshii 10 10 qofa baatitti gartee biyya jiranii buusan, Ameerikaa jiru $10, ka biyya jiru qarshii 10, akkasitti insha Allahu ta'ala yoo Rabbi fedhe Naayiroobi illee dhufan. Takbiir! Talammeessoodha. Sheekh Aminitu kalee waan an jedhaamsa saniin siniim. Sheekha naga geessiin jeen. Dhagaa waan isinii maa godhatu. Sheekha naga geessiin jeen. Osoo gartee nuti as jirru mee namni ati bakka buuftee isa jira naan jeen. Dhaloon jirtanii miti. Yoo gartee akii namaa kaasii deemu taate, sheekha keenya Sheekh Naasir Adam bakka inni isinii buusee jira. Takbiir! تفضل شيخ، تفضل تفضل. Arraan tana maaliin sheekha maal jettan? Giseen gartee guyyaa dhala sii deemarra insha Allahu ta'ala sheekha keenya Sheekh Naasir bakka isinii buusee jira. Waa hundaanuu kanarra jabaadha. Insha Allahu ta'ala na eebbisanii miti. Na eebbisanii miti. Isaanuma wajjin gaggeessaa khalaas. Haadha miti. Duuba gartee obboleettii teenya takka reefu 10,000 nu kannee gartee ilmoo qaamni hin dalagu, aman meeqa gartee lafaan kaatu, hin sossootu, hin dubbattu, du'aa hin haa godhe jettee. Rabbi haa haafiyuuf. Rabbi haa haafiyuuf. Rabbi haa haafiyuuf. Jazakumullahu khairan. Takbir! Takbir! Maalin ta'e jettee teessa? Jaarsa bira kara bira geessitu namoonni. Takbir! Awwan ogummaa harka baastan malee waan hin jee'uun dhageenya jee. Maaliin jeeme? Itti dalaynaa warri ittiin harka baasaan jee bar. Takbir! Insha Allah warri afaan Oromoo malee Arabii mee dhaggeeffadhaa, kutaa akka caljaa wayin isin dhaama. Dhaabaa guuta gamee warri afaan Arabii dubbisuu hin dandeenyees akkuma ka shamarranii qopheessinetti ka dargaggootis isiniif qopheessinaa, isin qophiidha. Takbiir! Ayyee, dhufnee barannaa yoo isin jettan nuti isin qopheessuuf qophiidha. Isin ammoo isaan kanaa wajjin nu dorgomtaniimi? Isiniin mo'atamoo isaan? Oh, isinoo? Isiniin mo'ata? Aadee bareeddi jennaan karaa kana dhuftii ni gartaa jejee bar. Insha Allah sagantaan teenya gara xumuraa deemtee jirti. Salaanninis dhiyaachaa jira waan ta'eef asumaan obboleessa keenya, ustaaza keenya, Ustaaz Umar Ismail asitti afeerree du'aayii gabaabduu nuuf godhee sagantaa tana akka nuuf goolabu gaafannaa. Ustaaz Umar فليتفضل مشكورا ومأجورا. تكبير! الله أكبر! الله أكبر! Hay sina duuba jira kanneen barbaadu jiru. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sirratti hin jira qoya. Du'aa'ii sheekonni haga ammaa isin godhu hunda Rabbi isin haa deebi'u. Gorsa isaan egaa ammaa isin gorsan hunda qalbiitti Rabbi isin haa qabu. Warra galtee Rabbiin haajaa isaanii guuteef Rabbi isin haa godhu. Warra chaansii konferansii mana hireen isaanii goolabamteef Rabbi isin haa godhu. Abdurrahim bakka buusee ture, isinis bakka buusaa. Kalas yaa maaliif isa qofa bakka buustanii miti. Namni kompiitara leenjisuu fi ka leenjifamullee yoo jiraate nu bichisiisaa. Nama kompiitara barsiisee leenjisu, ka leenjifamus yoo qophaa'e nuti bichisiisa. Dubbiin gaa ogummaa wayii fudhattanii asii yaa'uu malee godhaa jiru jira. Haajaa adda addaa saniin hin tuqee fi saniin hin tuqin hunda Rabbiin haajaa teessan isinii haa guutu. Rabbi haajaa teessan isinii haa guutu. Rabbi haajaa teessan isinii haa guutu. Warra sagantaa kana nu wajjin milkeessuudhaaf hedduu nu wajji tattaafatee, dubartoota keessaa illee garee sadaqatul jaariyaa, yaadaa muraada Rabbi isinii haa guutu. Warra flightiin irraa qaqqabamtes hunda Rabbi haa baasuuf. Kanaadaan takkaas mandate jettee nama cinqite jedhanii mandate san irraa dhiiftee haqabuu fi